Abjuu. Hawwiin koo jalqabaa addunyaa naanna'uu, ardiilee torban hunda qaamaan bira gahuu. Kunis milkaa'eera. Abjuu koo edaanii bakka nafe hin qabu, gaheera qaamanii. Madda seenaa hundaa tokkoo na hin hafne, iddoon yaade hunda takkaa hin hanqanne. Biyya guddaaf xiqqaa hundumaa daawwadhee, dooniidhaaf xiyyaara geejjibaa yaabbadhee. Galaana qaxxaamuree bakka lamatti hiree, gabroota raca'ee bakka hundaa ga'ee, daawwii addunyaatiif sonee of milkeessee, kaameraan waraabee, qalamaan barreessee, tokkichi na hin hafne, seenaadhaaf ol kaa'ee, yeroon gale ilaaluuf qalbii koon sonaa'e. Naanna'ee hin hafne, biyya koos galadhee, odeeffannoo addunyaa hunda sassaabbadhee, biyya koo arginaanan hirriibaa dammaqe, wayyoo haa biyya too jedheetan gammade. Anis ol jedheetan xiqqoo xiinxaladheen, eessan gahe jedheen ofiin of gaafadhee, addunyaa naanna'uu battalaan yaadadhee, bilbilaaf waraqaa hundumaa baafadhee, daawwiidhaaf qophaa'ee hiriyaa yaammadhee, yeroon keessa ilaalu tokkichi hin jiru, wayyoo abjuu tana guyyoomsituu jiru. Kaayyoon koo lammataa seenaa qorachuudha. Kanaafis qophaa'ee hunda argachuudhaaf, dhugaan sisirreessuuf, seenaa darbe sanaa dhugaadhaan qoradhee, madda dhala namaa tokkoo na hin hafne hundumaan argadhee, eessaa akka dhalate hundumaa qoradhee, nama jalqaba uumame qaamaan bira gahee nagaa gaafadheen xiqqoo bira taa'e. Waan dhaqeef mara itti odeessee, innis noori jedhee haala naaf mijeesse. Bakka dhaloota isaa hunda naaf odeessee, anis qayyabadhee seeraan gagalmeessee, anis gaggaafadhee madda dhala namaa hundumaa barreessee katabee qalamaan, waan inni jedhu tokkicha hin dhiisne, seeraan qalbeeffadhee akkan hin daganne. Maddi dhala namaa Oromiyaarraa ka'ee achirraa faca'ee Afrikaa wal gahee jedhee, wanta jiruu xiqqoo naaf odeessee, jabaadhumaan jedhee achi na geggeesse. Milkii qorannoo kootiifis gagammadaan dhufee, imala daandiirrattan gufuudhaan kufe. Wantan baadhu hunduu na jalaa harca'ee, achumaan harrifadheen hirriiba ol ka'e. Yeroon of ilaalu ani hin fagaanne, bakkuman ciisuyyuu takkaa ol hin jenne. Gaafa tokko immoo ka'een barnootaaf abjaa'e, nan baradha jedheen barumsaaf qophaa'e. Dabtara bitadhee barumsaaf sonaa'ee, akkan cimaa ta'uuf karoora koon bahe. Osoon ooleen bulin wanta raajiin ta'e. Mana barumsaa dhaqee barumsa barachuuf, kan duraanii caalaa beekumsa argachuuf osoon karaa deebi'u, tasa wal agarree micoo bareedduu takkumaan wal barre. Bareedinni ishii nama ajaa'iba. Osoo argitanii isinuu sin dhiba. Edaan yoo suman jaalalaan qabame, itti immoo hin himne, yaaduman jeeqame. Takkaa hin bubbullee abjuun natti dhufte. Bakkuma rafutti dhuftee natti seente. Anis gagammadeen nagaa gaggaafadhee, dhungadhee, hammadheen harkarra kaa'adhe. Yoo hundi milkaa'uu anis gagammadee, wanta nu bohaarsu tokko lama yaadee, onneen koos boqottee kan jaalalli waadde, kaaffee deemna jedhee yaadni narraa madde. Kaaffee cimaas seennee kan gatiin qala'aa, qarshii kiisan qabu manaa nan beela'a. Waan dhugaatiif nyaataa hundumaa ejennee, kokkolfaa bohaaraa dhugnee, waliin nyaannee, jijjiirree hundumaa, tokkichi nu hin hafne. Kana keessa xiqqoo nutis ni machoofne. Mana galuuf jedhee yoo nan deemsa malu, "Maali kun maraatan, qarshiin kaffalu?" jettee na salphiftee qarshii na gaafatte. Harka keessa buusnan duwwaa ol deebite. "Daddafinaan" jettee yaadan na muddite. Sagalee ol kaastee caraantee iyyitee, anis suuta jedheen ishee harkaa lufee, osuman jarjaruu mucucaadheen kufe. Anis kana keessa hirriiba baannanee, wayyoo abjuu tana kan namaaf hin naane. Anis kana keessan hirriiba baannanee, wayyoo abjuu tanaa kan namaaf hin naane.